jedheen si faarsa oolmati naaf oolte kaamimeen qabniisa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta lafan deemu hundaat na wajjiniin jirta Maariyaam haadha koo maal jedheen si faarsa oolmati naaf oolte kaamimeen qabniisa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta lafan deemu hundaat na wajjiniin jirta Haadha Amaanu'eel Dubroo Maariyaami ilma kee wajjiniin kan jirtu Ariyaami yaa filatamtuu koo dubartoota keessa bara jireenyaa koo kabajaa kee faarsa Maariyaam haadha koo maal jedheen si faarsa oolmati naaf oolte kaamimeen qabniisa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta lafan deemu hundaat na wajjiniin jirta Osoo atin jirre baadeen ture ani jiraachuu kobsi kan haftee sanyiini kan afaan si faarsa afaan koo baneetu sababni fayyuu koo Maariyaam jedheetu Maariyaam haadha koo maal jedheen si faarsa oolmati naaf oolte kaamimeen qabniisa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta lafan deemu hundaat na wajjiniin jirta Siiganee jiraachuu ani hin danda'u fannoon Kiristoosii waadaa naaf haa ta'u akka Yaaqoob siin galateeffadha faarfannaa Yaareediin oolmaa keen dubbadha Maariyaam haadha koo maal jedheen si faarsa oolmati naaf oolte kaamimeen qabniisa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta lafan deemu hundaat na wajjiniin jirta Maaliin si fakkeessu fakkeenyaa siif ta'u mee maaliin si ibsu kan si bakka bu'u raajiidha haadha koo kan siif kenname kennaan kennaan ga'u ammanaa jedhame Maariyaam haadha koo maal jedheen si faarsa oolmati naaf oolte kaamimeen qabniisa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta lafan deemu hundaat na wajjiniin jirta Maariyaam haadha koo maal jedheen si faarsa oolmati naaf oolte kaamimeen qabniisa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta lafan deemu hundaat na wajjiniin jirta
Maariyaam haadha koo maal jedheen si faarsaa oolmaatti naaf oolte kaamimeen kabniisaa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta laafan deemu hundaat na wajjiniin jirta. Maariyaam haadha koo maal jedheen si faarsaa oolmaatti naaf oolte kaamimeen kabniisaa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta laafan deemu hundaat na wajjiniin jirta. Haadha Amaanu'eel Urroo Maariyaami ilma kee wajjiniin kan jirtu Ariyaami yaa filatamtuu koo dubartoota keessa bara jireenyaa koo kabajaa kee faarsa. Maariyaam haadha koo maal jedheen si faarsaa oolmaatti naaf oolte kaamimeen kabniisaa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta laafan deemu hundaat na wajjiniin jirta. Osoo ati hin jirre baadeen ture ani jiraachuu kobsi kan haftee sanyiini kan afaan si faarsaa afaan koo baneetu sababni fayyuu koo Maariyaam jedheetu. Maariyaam haadha koo maal jedheen si faarsaa oolmaatti naaf oolte kaamimeen kabniisaa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta laafan deemu hundaat na wajjiniin jirta. Siiganee jiraachuu ani hin danda'u fannoon Kiristoosii waadaa naaf haa ta'u akka Yaaqoob siin galateeffadha faarfannaa Yaareediin oolmaa keen dubbadha. Maariyaam haadha koo maal jedheen si faarsaa oolmaatti naaf oolte kaamimeen kabniisaa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta laafan deemu hundaat na wajjiniin jirta. Maaliin si fakkeessu fakkeenyaa siif ta'u mee maaliin si ibsu kan si bakka bu'u raajiidha haadha koo kan siif kenname kennaan kennaan ga'u ammanaa jedhame. Maariyaam haadha koo maal jedheen si faarsaa oolmaatti naaf oolte kaamimeen kabniisaa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta laafan deemu hundaat na wajjiniin jirta. Maariyaam haadha koo maal jedheen si faarsaa oolmaatti naaf oolte kaamimeen kabniisaa laphee koo keessatti mallatteeffamteetta laafan deemu hundaat na wajjiniin jirta.